እሰይ አከስ አመቶለ እንግዲህ ሁለት ወንድሞች አንዱ ወንድሙን እስር ቤት ወርውረዋል። ምን አጠፋ? ምን አደረገ? እንግዲህ የሩታ ተባባሪ ነው እሱ ነው ሚስቴን የፈናተ ብሎ ወደ እስር ቤት ወስደዋል። ሰበር ዜና እንዳትሄዱ፣ ተረጋጉና ቁሙና አዳምጡ እስኪ። ትኩስ አከመከም ዱቢ ወዴት ነገሩ? ወዴት እየሄዳችሁ ነው? ምን የሆናችሁ ነው? ምን ሼ ነው? አረሼም ነው። ምን ሼ ነው? አረሼም ነው። ምን ሆነሽ ነው? ምን ሼ ነው? ምን የሆናችሁ ነው? እውነት ነው ወይስ ሙድ የያዘባችሁ ነው? ወይስ ኦዲየንስ ላይ ሙድ የያዛችሁ ነው መሰለኝ። እንግዲህ እስከ ስንት 5 ቀን ጠፋች። እስከ 1 ቀን እንኳን ጠዋት ካወጣ አንድ ሰው ካልመለሰ ዙር ወደ ፖሊስ ነው የሚመለከቱ እንጂ 5 ቀን ምን እንዴት? ወዴት? ህፃን ልጅ ናት እንዴ? ይሄ ደግሞ እኔ እንጃ ሙድ የያዘችው ነው። አይሆንም። ይሄም መሆንም አይችልም መቼም ማለት ነው። አሰላሙ አለይኩም ወረህመቱላሂ ወበረካቱ። አሸማ ሀርከፉኔ ኡመተቃሊ መተቃሽቲ አከም ጅርተኒ ነጋ ቀብዱ እንዴት ናችሁ? ሰላም ናችሁ? መቴናል አኩመ አርጊተን ጋ ኢንመን ኢላላ ገሩ ሩጋነቲ መንቶሌ ኢላሌ በላሌ ጸልዛ ብልትሸሙ ሜቀ ጋነ መጀርኩን ይጀቹ አማ ከሌሳ አኩመ አርጊተን ጋ ሩታኒ ፖሊስ ጣባኑ ጌሴ አብርሽ ኑሂሲሴ ዳኔ ፊ ኢፋ ሂደመኒ ጅሩ አኒሞ ሰበባ ሙጫቲን በዬ አቺቲ ስዳንዩ ሂደሜን ቱሬ ከኒሼን ጀቴ ጀቹዳ ከናፊ ቡዜ ዋምቴ ቡዜ ሼን ዋምኔ ኦብሌስ ቡዜ ረጠለቱ ዋምቴ አኩመ አርጊተኒ ኢፋን ሂደሜ ጅራ ጥፋቲ tokko qabaatini daaneenis hidhamee jira. waan qabatamaan hin qabne tokko isaantu afane isaantu bakka geessan beeku isaantu afane jedhee poolisiif qaalii kennee hiisise kan isheen jettu jechuudha. Ruutaan asuma irratti akkuma argitani obboleessi immoo maal qabatama isa kam argiteeti kan ati obboleessa koo hiisistee obboleessa kee akkamiin kan irratti hojjetta obboleessa kee irratti kan inni jedhee jechuudha. Buzeen immoo obboleessi kee hidhame jetta isaaf qoramtee ammati asaafaare jettee jirti jechuudha. Buzeen dhugaa dubbachuu fi ruuttaatiin otoo dandeesse jechuudha. Dhootee addunyaa kanarraa balleessuu barbaaddee jechuudha. Dhugaa rabbii duraan akka buzee kanaan ruutaa jaallatu jiru. Durumaanuu sobaatee dhugaaf yooteen beeku sissiteen jikoosaa tilaallechi bafiit ማለት ነው። naman jaalladhu naman kabajuudha isheenii kan isheen jechaa turte jechuudha. Ruutaatiin buzeen kanaan ture. Har'a garuu galgalte ruutaatiin argaaf lafarraa dadhabaa jirti jechuudha. Buzeen argaa yeroo jech buzeen amma subhaanallah jecha isheen jettuyyuu waca ishee wacii jedhu miti isaan akkuma kana waci gizaa softu obsan qabdu beektanii akkuma kana isheen ariifatti hinaa softillee baay'ee haasofte koko kana. Kanaafiyyuu buzeen haasaa sana keessa ariifatti haasoftu malee inni afaan ishee keessaa bahu haamilee namadha jechuudha. Haamilee ruuttaadha dhugaa rabbiidhaan afaan buzee keessaa bahu yeroo hundaa jechuudha. Yeroo hunda waamti jechi ilmi namaa namni dogongorri jiru rabbi malee jechuudha. Gizee tokko gizee lama dogongoruu nima jira. Buzeen garuu daangaa madarbitee yeroo hundaa jechan taane haamilee dha'uu barbaadde ruuttaatiin jechuudha. Dhugaa rabbi maaliif egaa akkuma argitanii baga hidhame obbolaan lamaa wal ajjeesuurra sababa keetti mana hidhaa sanaa maraxadhaa jettee jirti jechuudha.
buzeen. Obboleessi immoo akkamiin akka zetta buzee taragaa ga'iitii haasa'ii akkamiin mikinaata waan tokko harkaan otoo hin qabatiin masarajjaa tokko otoo harkaan hin qabaatiin akkamiin obboleessi koo mana hidhaa bu'aa jedhe inni kun immoo jechuudha achiif achittuu adda ta'ani. Amma buzeenni Abrishiin wajjiniin dhaabbatteetti jechuudha qaata isheen. Galgaltee ruutaarra Abrish wajjiniin dhaabbatteetti Abrish buzeen isa wajjiniin dhaabbachuutti dastaa guddaa qaba yeroo hundayyuu jechuudha. Kanaan durayyuu buzeetuyyuu itti wocaa itti dubbataa jechuudha. Amma faanarraan taatee ta'eefi Abrish eenyummaa fuudhagaa jiru jechuudha. Haa ta'u kanas ta'e amma mikinaanni ifaan faan mana hidhaa bu'anii maa inni jennaan suuraa ani nama badeen barbaada asii muudii narratti qabataa jiru jedhee suuraa fuudhanii laxxafanii nama badee jedhanii sadan isaaniiyyuu muudii narratti qabataa jiru. Sababa isheen baddee fi kanaafidha warra kanadha sababa isheen baddee jedhee poolis xaabaa fi aqee masarajjaa kenne achumaan jara lamaan ol gashanii mana hidhaatti ana ammoo biraa baay'een dhufee akka daqiiqaa kanatti gadi baasisuu godha. Otoo dhugaan hin beekiin otoo waan tokko qabatamaan harkaan hin qabatiin akkas jechuunuu xifaatiidha. Siinuu deebisee mana hidhaa si buusuu danda'a kan isheen jettee jechuudha ruutaan asirratti. Asitti maal hargantaa achitti dhiifatama jettee baate. Asitti immoo maal hojja dhuftee qabaana gadhiisa maal jettaa kan inni jedhee jechuudha. Achitti kan inni dhiifatama gaafadhee seeradha. Seeran dhiifatama gaafadhee seeradha. Maalis ta'eef maaliidha? Seeraaf gadi jechuun koo laazimiidha. Siif gadi hin jenne seeraaf immoo gadi jedhee dhiifatama gaafadheera. Kan isheen jettee jechuudha. Ruutaan asirratti egaa iddee baddeeti maatiin ishee dhugaatti baddee taanaan amma kasaayitii kana hunda guyyaa afuruma guyyaa meeqa kana akkamiin callisanii nutiin muudii nurratti qabatu jennee nuti xaabannee jettee jirti. Akkas footoo sana finnee akkas gochuun jettee jirti garuuttaan amma asirratti buzeetti kana kazetti buzee irratti egaa jechi isheen kana himtee jechuudha. Dhugaan seenee ani akkamiin maatii ishee callisee intalli kun baddeeddee ta'eeti inni sobuudha muudii irratti qabatu wayin Abrish muudii qabateeti isaanii huntinii jedhu barbaadanii natti fakkaata akkasitti fudhadhee jettee jirti jechuudha qaalii ishee. Kana seenee jechaa jirti jechuudha buzeen immoo kana seenee kan isheen jettu jechuudha. Abrish immoo isa amma uftee sin irratti hin bu'aa karrayyuu jettu kana qabana gadhiisaa jettu kana achitti dhiifatama jetteeti waan meeqa qabaattartee baate. Ammas immoo mucaan bira ta'ee achi deemuun kee hin hafuu jedhee jira jechuudha. Hin hafuu ati saxxee dhugaa yoo dhugaa qabaattes maali soote ati isaanumatti dabaluun kee hin hafuu jedhee jira. Dhugaa baay'ee tokko ulfaata. Bara akkamii keessa jira obbolaaf obbolaan illee walirratti cakkanii waan hin taane keessa wal gashaa jechuudha argitanii. Dhugaa rabbi obbolaan illee mana hidhaa keessa wal darbata. Bara hamaa bara akka xalaataatti wal eeggatu obbolaan akka xalaataatti wal farraju obbolaan bara akkasii keessa jirra yaa rabbitti bara kana nu qayyari dhugaa rabbi bara akkasii yaa rabbitti barma hamaa kana qayyarimee gooftaa kun dandeessa. Dhugaan ulfaata wallaahi. Kanaafuu obboleessi koo mana hidhaa keessatti darbamuu hin qabu. Maalis yoo ta'e maalis ati amma waan tokko qabatamaa harkarraan qabdu masarajjaa tokko harkaan qabdu jecha namaatiin haasa namaatiin malee obboleessi koo imamaatii mana hidhaa bu'aa jedhee jira. Haruuttaanis immoo amma hiikamanii jarri lamaan jennaan siinuyyuu waan si jalaa tabalaasha'ee jira jedhanii jiru. Ifaaf Abrishii fi buzeen akkuma argitanii isaan lamaan hidhamuun waan si jalaa tabalaashotee jirti. Kanaaf akkas taataa jedhanii jechuudha. Atuutti dabalata obsi jedhanii biraa deemanii jechuudha. Buzeen qaata wal dhabanii gaa. Buzee fi ruutaan qaata wal dhabanii obboleessa kanaan xiqqoo walii galu haasaatiin malee buzee wajjin takka waliin galanii jechuudha. Ruutaa buzee wal bira gaanii akka waliin nyaatanii dhuganii akka waan jidduu ilmoo isaanii jirtuun fakkaatanii jechan taaneen haamilee wal dha'uu jechan taaneen wal cabsuudha. Dhugaa rabbi safuudha kuni kanarraa dhaabbadha. Dhugaa rabbi maalisoo ta'e waddaan baatan ilmoon jidduu jirti. Jaalalumaan addaan ba'anii
ilmoo sana sin jidduu jirtan ta'eef ilmoon sun boru yoo guddate sin taazzaban ta'eef jecha badaa waliin hin jedhin as baatanii. Guyyaan kun hin darba, wanti kunis hin darba, wanti hin darbine jechi namaa immoo hin darbu beektanii laalaa ulee hin fayyu, laalaa arrabaa hin fayyan yoomiyyuu. Madaa ta'ee namatti hafa. Madaan tokko amma yoo garmalee madootan hin badaa hin badu. Obboroshiin namni fakkeenyaaf ta'u tarsa'ee bakki suni jechuudha. Hin badaa hin badu. Akkuma gona addisa ta'ee hafa miti. Laalaan arrabaallee akkasidha. Yoomiyyuu nama keessaa hin ba'u jechuudha. Dhugaa rabbi. Uleen dirmammuun ulee hin fayyama. Laalaan ulee garuu laalaan arrabaa hin fayyamu yoomu. Kanaafuu waan hin taane as baatanii hangurraan nama qabachiisu nurratti waciina dhugaa rabbi safuudha sin lama keessaniifiyyuu. Buzeenis ruuttaanis jechuudha. Buzee ati nama guddoodha. ትልቅ ሴት ነሽ አንቺ ቡዜ አንቺ ደግሞ ሩታ ካጠፋች እንዴ ሁልጊዜ እንዴት በቃ አንቺ ጨወት ስድብ ብቻ ነው እንዴ ሁልጊዜ አሁን ተረጋጊ እንጂ እውነት የማይጠብቅ ነገር አንቺ አፍሽ ማወጣ ራሱ እውነቴ ነው የምልሽ አንድ ሰው ይሰሰታል ስተቱን አርሞ ደግሞ ስተቱን ካወቀ ይመልሳል ከስተቱ ማለት ነው አንቺ ደግሞ ሁልጊዜ በቃ ከሩታ ላይ አልወርድም ያልሽ ሴት ነሽ ታላቅ ሴት ነሽ ልጅ አለሽ ሴት ልጅ አለሽ እንደዚህ አይደለም እኮ እስኪ ተረጋጊ ሩታ ጥፋተኛ ብትሆንም እንደዚህ አይደለም አንቺ ደግሞ ዝም ብለሽ በቃ ሁልጊዜ አበዛሽ እውነቴ ነው የምልሽ ተረጋጊ እንጂ ምን ነው ከናፊዩ akka hirmee keessanii ta'a malee maal taatanii mamma nam tokko yoo balleesse gorsanii deebi jechuun jira nama jibbanii immoo dhufanii ulgizee bira dhaabbatanii haamilee dhadhaa'uu irratti jibbanii bira darbuu dhiisuu isa wayya namnillee nama taazzaba namni jecha ofii sanallee fuudhee ittiin nama arrabsaa ittiin nama xiqqeessaa siinillee amma koomeentii si jala jiru siinis xinneessa siinis haamilee kedhaa ruuttaallee haamileedhaa jechuudha. Deebitanii lamaan keessaniifiyyuu jecha badaa gizee waliin jettan as baatan. Viidiyoon keessan boruu fi viidiyoon sun caanameen jira hin badu alootatti darbaa jechuudha. Alootatti darba. Kanaaf hoo akka kanaan qaanfattanii jechan taane gizee waliin jettan gaa rabbi. Baga hidhamee jettee biraa deemteetti walumaa galatti egaa ifaa fi daaneni mana hidhaa galanii jiru jechuudha. Tokkoffaa immoo taasisee immoo godinyaa ruutaa ሚሪ እኮ እስስት ናት እንደ ኢባብ ነው። በዚህም አለች። እውነቴ ነው የምላችሁ ሚሪ ከባድ ሰው ናት እሷ። እውነቴ ነው የምላችሁ። አሁን ምን አለች ትናንትና ወዲያውስ ሩታና ዳኔ አብርሽ አይደለ ኢፋ ናቸው ሄርሜላ ያገቱት ያለች ነው። እሷ ራሱ እንደ አየችው ነው ያወራችው። እውነት እሷ ደግሞ አንድ ቦታ አትቆም። በዚህ አንዴ በዚህ ትገለበጣለች። በዚህ አራ እኔ እንጃ ከናንድራ እነሱ ማልገብታ ይዮቱን ምስቅቅሉ ያወጣችው እሷ ናት። አሁንም ደግሞ ወደ አብርሽ ጠጋ ብላለች። በፊት ወደ ሩታ ነው አርሜላ እሷ ናት ያፈነችው እሷ ናት እንደዚህ ያደረጉ ሶስቱ ናት ብላለች። ሸም ነው እውነቴ ነው የምላችሁ። ከናፊዩ ሚሪኒ ጊዜ ተኮ ሰከና ወጅኒ ጊዜ ተኮ ሰከና ወጅኒ በከ ተኮ ዳበቴ ነፍቱ akkuma kaasitti gaggalabbaxamtii jechuudha asis amma isaantu fuudhee intala ukkaamsee jedhama dhugaatti muudii namarratti qabatu moo guyyaa 5 baddee duute moo akkamiin namni bilbilli waama nurraan kaasto manumatti amma isaan muudii qabataa jiru bara yaa jama yoo nama intalli isaanu warra badi jedhee barbaadu kana wajjin teessee diraamaa ishee ilaalti fiilmii ilaalaa asii isaanitti kolfaa jirti asii jarri uummanni wal nyaatti inni kaanii akka barbaadetaa inni kaanii maaliif akkas godhan jedhe hundumtuu firdii mataa isaa faradaa jechuudha. Inni kaan ruutaan miidhamte jedha inni kaan abrish miidhamee jedha amma aqee kun beetasaba bira ga'ee jechuudha waan beetasabaati amma kun bixibixi dhugaa rabbi sababa sanaan illee abrish amma obboleessa isaallee hidhee jechuudha. Waan wal keessa beektanii xaxamaa wayiiti wantichi. Kanaaf yoo amma harmeellaa yoona teessee fataate zanaa jette
Biriinda bitte gochaa teesse wala nyaattu maaltu na dhibe jechaa jirti yoona isheen teessetti fiilmii ishee ilaalaa zana fataa jette isaan asii wal nyaatu yaabada hiyyeessa wallaahi. Viidiyoon koo kana fakkaata wanta dhaggeeffattaniif galatooma uummata qaalii.